እኔ ኃይለማርያም ነኝ ስሙኝ ባካችሁ። እኔ ኃይለማርያም ነኝ ስሙኝ ባካችሁ። Isin galatoomaa qeerroon Oromiyaa aangodhaa jedhanii na galchan hallayyaa narrattis taphatan halkanii fi guyyaa karaa na harsiisan dhuma hojii kiyyaa ani karaa na harsiisan dhuma hojii kiyyaa ani hin barbaadu aangoo gara kiyyaa nagayaan na galcha gara biyya tiyyaa nagayaan na galcha gara biyya tiyyaa. Miidhaa narra ga'e danda'ee waan ibsu aangoon naaf hin laanne waa takka murteessu kan barreessu jara ana kan dubbisu bar abdii illeerree jarumaa kan gorsu waancaa natti kennan ana kan badhaasu jarri qeerroo malee kan biraan dhageessu qeerrootti naaf himaa asii na haa baasu qeerrootti naaf himaa asii na haa baasu. Qeerroo maleen jiru namni nu dadhabne bara dheeraa sabaaf sablammii shawwanne amantii fi gosaan nama wal nyaachifne qeerroo qofa beeke tonkolii wayyaanee qeerroo ባይመጣልን አልቀን ነበር ያኔ qeerroo ባይመጣልን አልቀን ነበር ያኔ። ቄሮ እኮ ጀግና ነው ሰርቷል ዘንድሮ በቄን ከቃሊቲ እኔን ከአራት ኪሎ በነፃ አወጣን ከወያኔ ሮሮ። ወደ አራት ኪሎ ሂድ እንዳትፈራ ለማ ቄሮ ካንቴ ጋር ነው ማንንም አትስማ ዲሞክራሲን bulchi hoggani hundumaa ወያኔ የፈራ ቄሮ ካሌማ ወያኔ ይፈራል ቄሮ ካሌማ። እባክህን ሸኘኝ ልግባ ወደ ቤቴ እየናፈቁኝ ነው ዘመድ ጎረቤቴ ይቅርታ አድርጉልኝ ላጠፋው ጥፋቴ ቄሮ ከምትቆጣኝ ይሻለኛል ሞቴ ቄሮ ከሚቆጣኝ ይሻል።